Warqee waaqaa kudhaama uumamaa si malee boqonnaan qabdu lubbuun namaa haqa ibsaa sammuu madaala uumamaa si malee tasgabbii qabdu sanyiin namaa. Hundatti barbaada miifirtiin jalaa badee eessa buute dhugaa? Albaadessa duwwaatu jiraataam gammadee eessa buute dhugaa? Sobni baallee baaseetti hidda yaabateera eessa buute dhugaa? Namni dhugaa kufee cabee dhaabateera eessa buute dhugaa? Dhugaa warqee waaqaa kudhaama uumamaa si malee boqonnaan qabdu lubbuun namaa haqa ibsaa sammuu madaala uumamaa si malee tasgabbii qabdu sanyiin namaa. Qaaleensu ebeeliini morma kutee galee eessa buute dhugaa? Dhiigan lafaa iyyaanii firdii kee abbalee eessa buute dhugaa? Daawwiti nama dhugaatu beela'ee marrata eessa buute dhugaa? Naabaan adda tulluurra jiraata eessa buute dhugaa? Dhugaa warqee waaqaa kudhaama uumamaa si malee boqonnaan qabdu lubbuun namaa haqa ibsaa sammuu madaala uumamaa si malee tasgabbii qabdu sanyiin namaa. Jalloota jijoomeetti of arguu dhabanii eessa buute dhugaa? Itti tolee jiraatu akka ijoollee qananii eessa buute dhugaa? Kormuu gansaaniitu ari'ee qabata eessa buute dhugaa? Rimaan qajeelota hin dhaluun gatata eessa buute dhugaa? Dhugaa warqee waaqaa kudhaama uumamaa si malee boqonnaan qabdu lubbuun namaa haqa ibsaa sammuu madaala uumamaa si malee tasgabbii qabdu sanyiin namaa. Mirga kee dhiibameetti dhiisiin falmadhu eessa buute dhugaa? Meeshaa biqiliiti daraarii jagodhu eessa buute dhugaa? Inni karaa Yesuusiin addunyaa mul'atte eessa buute dhugaa? Maaf taateen dubbattu maaf kanaan dhokatte eessa buute dhugaa? Dhugaa warqee waaqaa kudhaama uumamaa si malee boqonnaan qabdu lubbuun namaa haqa ibsaa sammuu madaala uumamaa si malee tasgabbii qabdu sanyiin namaa. Kallattii hundumaan sagantaa kan hordofaa kan jirtan hundumti keessan nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u, mana keessaniif haa ta'u. Egaa sagalee Waaqayyoo laphee koorra kaa'e isiniif qabadhee dhufeera. Waaqayyo gaariidha, Waaqayyo guddaadha, Waaqayyo jabaadha, Waaqayyo aangoo qabeessa, Waaqayyo wanta hundumaa danda'a. Warra jaallatuuf immoo Waaqayyo sagalee isaa ergaaf, nama isa dhaga'uuf, warra jaallatuuf, warra jajjabeessuu barbaadu, warra karaatti agarsiisuu barbaadu, Waaqayyo sagalee isaa isaaniif hin ergaa. Macaafni Qulqulluus gaafa dubbatu sagalee isaa ergee isaan fayyisee, boolla du'aatii isaan baasee jedha. Ergee baasa Waaqayyo, ergee karaatti agarsiisa, ergee jireenya kennaaf dhala namaatiif, jireenya namaatiif Waaqayyo. Kanaaf har'a nam tokko, nama lamas haa ta'u, Waaqayyo sagalee isaa nuuf ergee jira. Inni hojii hojjetu sagalee isaa, inni hojii hojjetu sagalee isaa ergee jira. Amma danda'ametti namaaf qoda, waliif qooduu danda'a isiniin jedha. Mee nan dubbisa, sagalee Waaqayyoo kana nan dubbisa. Mootota isa duraa boqonnaa 21 lakkoofsa 17 irra isa jiru nan dubbisa. Akka jedha maqaa Yesuus Kiristoosiin. Yommus dubbiin Waaqayyoo gara Elsaa'i Tezebichaa dhufee, Maariyaadha iddoo dhaaba wayinii Naabotee fudhachuudha dhaqeeraatii, ka'ii gadi bu'i, achitti mooticha bira dhaqii, mootichis Waaqayyo akkana jedha, ati immoo nama ajjeeftee qabeenya isaa fudhatte, ammas iddoo saroonni itti dhiiga Naabotee arraaban sanatti saroonni dhiiga kees in arraabu ittiin jedhe jedha. Akka mata duree achirra isinii kaa'etti, dhugaan nama qajeelaa hin badu jedheetan sagalee Waaqayyoo isiniif hira. Dhugaan nama qajeelaa gaafa jedhuti, dhugaan ifa, dhugaan birmaduu isin baafti jedha Phaawulos gaafa dubbatu. Dhugaan wal nama qabdi. Dhugaan karaa jajallifattee hin deemtu. Dhugaan dhokattee hin deemtu. Dhugaan waan cittu yoo qallatte iyyuu hin cittu jedha Oromoon gaafa mammaakku. Dhugaan nama qubsiti. Dhugaan gaafa ba'u nama fayyifti. Miidhamni nama baay'ee maali yoo jettan, miidhamni nama baay'ee, dhukkubni nama baay'ee maali yoo jettan, kaan dhugaan jalaa badee, kaan dhugaan isaa awwaalamee, kaan humnaan wantoota baay'eedhaan dhugaan gaafa jalaa ta'uti namni baay'een hin miidhama jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee hin bultii, hin turti malee dhugaan hin badusii, dhugaan hin awwaalamusii, dhugaan dhagaan irra kaa'ames yoo walii galame iyyuu dhugaan dhokatee hin beeku. Macaafni Qulqulluun gaafa dubbatu, wanti isin dukkanatti hojjettan ifatti ol ba'ee mul'achuuf jira jedha. Yoo sobaan hojjetame iyyuu, yoo jal'inaan hojjetame iyyuu ol ba'ee mul'achuudhaaf jira jedha. Akkuma Macaafa Qulqulluu kana keessaa argitan, mootii Ahaabtu mana Naabotitti dhiyoodha jedha. Mandara sana keessatti itti dhiyaatee jira. Mandara Naaboot jiraatu keessatti jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee mandara Yizraa'el jedhu kana keessatti, Yizraa'el jedhu kana keessatti Naabootis Ahaabis naannoo tokko waan jiraataniifiti jedha Macaafni Qulqulluuni. Naaboteedhaaniti mootiin Ahaab kuni iddoo kana mana kootti, naannoo kootti dhiyoo waan ta'eedhaafiti lafa kee naa geeddari, ani immoo yoo iddoo biraan siif kenna, iddoo wayinii dhaabbattus, iddoo hojiitti hojjetachuu dandeessus lafa biraan sii kenna, maallaqa yoo barbaaddes, horiin gurgurachuu yoo barbaaddes siifan kennaati naaf geeddarii ittiin jedhe Naabootiin mootiin Ahaab. Naaboot garuu akkas jedhe, akkamitti kana na gaafachuu dandeessa? Dhaala abbaan koo naaf kenne, waan abbaan koo naaf kenne kan akkamittiin sii geeddaruu danda'a? Siin geeddaru ittiin jedhe. Otoo nuti mootii dhiisiiti. Waan tokko, waan xixinnoon tokko yoo dhufeeyyuu waan tokko nu gaafachuu barbaade, maal taaree, maal rakkoo qabaa ittiin jennee dhugaa keenya gurguruu dandeenya. Haleluuyaa! Dhugaa hin gurgurin, dhugaan walaba si baasa. Dhugaan waan xinnoo tokkoon hin gurgurin, dhugaan walaba si baasuu danda'a. Waan xinnoodhaan, faayidaa har'aatiif, biddeen har'aatiif, jireenya har'aatiif dhugaa hin gurgurin, dhugaan galgala galteetu. Gabaabummaa kan dhugaan galgala galti. Dhugaan galuu isheen hafu. Kan nama dhibu keessa ani yeroo tokko tokko namni kun waanuma lafatti hafuutti fakkaataa ilaala. Kan jal'ina hojjetu, kan waan itti tolu hojjetu, kan sobaan dhugaa ba'u, waan lafatti hafu tokko itti fakkaataa ilaala. Garuu lafatti nafamu. Kan nama dhibu keessa qabannus, hadhamnus, nutti haa tolus, haa beeknus, haa wallallus, kan nama dhibu keessa namni lafatti hafu tokkoyyuu hin jiru. Namni hundumtiyyuu hin darba jedha Macaafni Qulqulluun. Lafa kanarra, addunyaa kanarra namni hin darbine tokkoyyuu hin jiru. Namni hin darba. Garuu lamaan isaanii, warri soba godhanis warri dhugaa godhanis, firdii tokko fudhachuudhaaf akka jiran Macaafni Qulqulluun hin dubbata. Haaleluuya! Hin kennu ittiin jennaan aaree galee, mootiin aariti dhaabee dhaareetuu mana isaatti galee. Elzaabeel haati manaansaa immoo gaafa inni galee aariirraan kan ka'e gara keenyaanitti galagalee rafe jedha Macaafni Qulqulluun. Achi galagalee rafe. Otoo waan nyaatiin, otoo waan tokko hin dhugin, mootiidha bara, waan tokko ittiiyyuu otoo hin fudhatiiniti maal ta'e jedha? Hin rafeedha, aariirraan kan ka'e hin boba'e. Maaliif beektaa? Waan namichi dhugaa isaa falmateef, waan namichi kan koo dhaala hin kennu jedheef. Dhalli hin kennamu silaas. Kennaa namni namaa kennu nuyyuu akka aadaatti waan namni nuu kenne hin kenninu. Nama sirrii taanaan hin kennamu. Kennaan nama hin kennamu. Kan nama dhibu keessaa. Kennaa namaati, kennaa haadha kooti, kennaa abbaa kooti jenna miti, aadaan keessas jira. Kennaan hin kennamu. Nutu kennaa namaaf kenna malee, waan biraa godhe kennaa namaa kennuu dandeenya. Garuu kennaa namni nuu kenne tokkoti hin kennamu. Abbaa kootu naa kenne, akkamitti waan abbaan koo naa kenne kana, waan abbaan koo naa kenne darbe kana sii kennuu danda'a ittiin jedhe mootii fuuldura dhaabbatee jaba baasee. Namichi kun humna qabu waan qabuuni, kennaan maal akka ta'e yaadannoo abbaasaa waan ta'eedhaaf, dhaala abbaasaa waan ta'eedhaaf ittiin kennu hin gurguru, maallaqa keettis jedheen, waan ati naa kennite kana hin gurguru jedhe, dhugaa kana hin gurguru, waan koo kana hin gurguru, hin kennu. Haleluuya! Dura dhaabbate akka jedhe, bookoo hin kennu, waan abbaan koo naa kenna akkamitti sii kennuu danda'a? Akkamitti sii kennuu danda'a? Iddicha iddoo gaarii yoo haa ta'u, gaarii ta'uu isaati baa, kennaa abbaan koo naa kenne, dhaala abbaan koo naa kenne kana hin kennu, dabarsee ormaaf hin laadhu, dabarsee siif hin laadhu, eenyuyyuu itti waamamu. Egaa kanatu dubbii dhale. Egaa kanatu dubbii dhale. Gaafa nuyi dhugaa dubbannu, ilaa har'a iyyuu taanaan gareen lama dhugaa xinnoodha, muraasa. Dhugaa dubbatta taanaan kan si hordofu baay'ee hin qabdu. Dhugaa dubbatta taanaan kan harka si olitti si rukutu qabaachuu dhiisuu dandeessa yeroodhaaf. Dhugaa jiraatta taanaan gurubbii baay'ee qabaachuu dhiisuu dandeessa. Garuu dhugaan birmaduu nama baafti. Dhugaan galgala galti. Haleluuyaa! Maada sekabu tokko biyaana namaa jaade hin kennu, waan kana hin kennu, waan abbaan koo naa kennunnaan galagalee rafeennaan, galee manatti rafeennaan, maaliifiti waan nyaanne ittiin jettee laabte? Maaliif waan nyaanne, maaliif waan nunne, ati maaliif kanan gootu maal jennaan, ani jedheen akkamitti waa dhuguu danda'e, akkamitti waa nyaachuu danda'e? Maaliif jennaan, Naabooteetu mana isa lafa kee kana, waan qabdu kana yookiin natti gurguri yookiin naaf geeddari jennaan naaf geeddaruu dide ittiin jedhe. Kanuma banaare, waan biraan qabu jennaan, akkamitti mootii taate ati? Namicha akkasitti, nama akkasitti aaruu dandeessa. Maal waan ta'eefitti kanati aaruu dandeessa ati ittiin jetteen. Kan ammoo salphaadha, kan nyaadhu dhugi amman xalaa barreesseetanii waan akkaataa ittiti waa'ee bitteetiif odeessitaati ittiin jette, waa'ee geeddarsaaf tola akkati fudhattuun godha ittiin jette. Ammuma mootii mandara sana keessa namoota jiraatan, gurguddoota biyya sanatti xalaa, amma yeroon kun yeroo nuyi kadhannaa kadhannudha, yeroo nuyi ittiti tsoomnee Waaqayyoodhaan kadhannudha. Isa kanarratti itti dhallabee itti balleessite kanarratti immoo waan tokko immoo godhaati qopheessaa. Namoonni biyya sana keessa jirtan otoo Naaboteen mootii arrabsuuf Waaqa arrabsuu argine jedhaati, waan barii guddaa isaan immoo tolchaatitti fuuldura kaa'ati. Akka kanatti namoota wayirraan gorre immoo itti gadhiisati, dhagaadhaan tumanii isaa ajjeesanii jedhe. Dabdabbeen suniti gara gurguddoota biyya sanaatti yookiin immoo kaabinee biyya sanaatti yookiin immoo warra dhugaa namaa nyaatan, warra sobaan dhugaa nyaatan, warra sobaan biddeen nyaatan, warra sobaan waan garaa garaa godhan, warra sobanii dhugaa namarraa hin gorre, warra dhugaa namaa dhayyeessa awwaalan, warra kaleessa eengadda nama ajjeesanii beekan, warra kaleessa eengadda aboo isaanii kenname biyya keessatti, qabalee keessa, gootii keessatti nama ajjeesanii baran kanattutu isaanitti xalaan arge. Xalaan sun xalaa dhugaa miti bara. Xalaan sun maqaa kadhannaatiin dhaqe. Tsooma labsaa ittiin jedhan. Tsoom hin kadhatam. Ayii, kadhannaadhaan nama ajjeefamaadha yaa Rabbi. Maal kadhannaan akkasii? Maal du'aayin akkasii? Maal tsoomaaf kadhanna akkasii? Nama qajeelaa irratti maqaan dabdaabbee sanaa tsoomaaf kadhata labsaadha. Ayii, tsoomaaf kadhata labsaadha. Garuu wantichi Naabooteen ajjeesuudhaaf, Naaboote nama qajeelaa, nama kan isaa falmate, nama dhugaa isaa dubbatate waan hin kennu waan jedheef isa kanaa miti. Akkuma isheen xalaa sana irratti barreeffamee jiru waan sana raawwachuudhaaf namoonni sun hin kaani jedha Macaafni Qulqulluun. Waan sana gochuudhaaf waan dubartittiin itti barreessite, xalaa mootii Ahaab kana itti barreessuudhaaf itti hin kaate. Hin kaate namoonni biyya sana. Naannoo dhaqanii soomaaf kadhatan, xalaa akkuma sana jalatti akkas akkas jedhameera waan ta'eedhaaf, Naaboteen Waaqa arrabse, Naaboteen mootii arrabse jedhaniitu wambarii irra fuudhanii kaanii namoota sassaabanii namoota lama immoo itti gadhiisaniidha. Dhugaan galgala galti. Dhugaan moo'ichaa. Dhugaan yoo qallatte iyyuu garuu hin cittu. Har'a iyyuu taanaan akka kanatti kan namoota ajjeesan jiru. Har'a iyyuu taanaan akka kanatti kan dhaloota ajjeesan jiru. Dhugaa harkaa fuudhanii mallaqaan, haleluuyaa, humnaan kan namoota ajjeesan baay'eetu jiru. Meetti fufna. Hin laalla. Haleluuyaa. Macaafni Qulqulluun mee akkanuma akka kanatti itti fufaa, amma naasuun isinitti dhufaa jedha siyaasirraa. Mee akkasitti itti fufaa, amma naasuun isinitti dhufaa jedha. Har'a iyyuu taanaan warra dhugaa nama balleessanitti Yesuus hin dhufa. Warra ajaa'ibanitti Yesuus hin dhufa. Warra akka garaa isaanitti jiraatanitti Yesuus hin dhufa har'a iyyuu taanaan. Nam tokko tokkotti waan Waaqayyo hin argine, waan Waaqayyo du'e maafe, waan Waaqayyo firdii hin kennin itti fakkaata. Waan jal'inaa gaafa godhu, waan fedha isaa gaafa godhu, waan itti tole gaafa godhu, waan fedhii garaa isaa waan gaafa raawwatutu rakkoo hin qabu ittiin jedha nam tokko tokko. Inni kun immoo waan tokko rakkoo hin qabu jedhee waanuma akka kanattiti jiru tokko fakkaata. Garuu akkas miti. Garuu akkas miti. Yoo ture yoo dhufe, yoo ture yoo bule iyyuu guyyaan tokko hin dhufa jedha Macaafni Qulqulluun. Guyyaan tokko hin dhufa. Guyyaan qajeelotaaf jallota gargar baasu, guyyaan akka hojii namaatti namaaf laatu garuu guyyaan tokko hin dhufa. Warri Waaqa beennus, warri Waaqa hin beeknes jal'ina gochuurraa of haa qusan, garuu guyyaan tokko dhufuudhaaf jira. Isa kanaa Yesuus deebi'ee dhufu iyyuu dhiisaa, isin lafatti iyyuu Waaqayyo torban kana iyyuu, guyyaa kana iyyuu gatii namaa hin laata. Macaafni Qulqulluun namni waanuma facaase hamma ta'e. Waanuma facaase. Xaafii facaasee garbuun hammatu, waanuma facaase tokkotu hamma ta'e. Wangeelas akka ofii keenyaatti, akka waan ofii keenyaatti lallabna. Yeroo tokko tokko waanuma nutti dhufu, waanuma fedhii keenya, akkaataa fedhii keenyaatti. Ila dhaggeeffadhaa, wangeelatu, ila dhaggeeffadhu, wangeelatu nutti gala osoo hin taane, nutu wangeelatti dhaqee yaada wangeelatti galuutu nurra jiraata. Waan wangeelli yaada keenyatti dhufee galu nutti fakkaata. Lakki, wangeelatutu maal ta'a beektu isin? Nutu wangeelatti gala malee wangeelli dhufee yaada keenyatti hin galu. Otoo akka yaada keenyaatti immoo luqqisii tokko luqqifneetutu nama ajjeesuun cubbuu miteen. Dhandhee waan beenyaa keenya fudhannee akka barbaade gooneetutu rakkoon qabuu jenna. Sila immoo dhaqnee waan namayyuu gurgurree ajjeefne rakkoon qabu jenna. Otoo wangeelli yaada namaatti gala ta'e, otoo wangeelatu dhufee akka nuyi dubbannu kanatti gala jee ta'e, otoo akka nuyi namarratti kaawwannu kanatti nutti gala ta'e, sila namni lafarra hin jiru. Tiksii ofii keenyaa fudhanna ta'e waan ta'eef, wangeelatu yaada keenyatti gala osoo hin taaneeti, nutu yaada wangeelatti galutu nurra jiraata. Haa gallu. Markabni keenya wangeela, of ilaaltuun keenya wangeela, wanni nuyi keessa jiraannu wangeela. Dhugaadhaaf haa jiraan. Dhugaadhaaf haa jiraan. Waan hin argine argeera jechuun cubbuudha. Dhugaadhaaf haa jiraan. Rabbiin haa sodaannu. Waaqayyoon haa sodaannu. Egaa namoonni sun yeroo sana ol kaasanii maqaa soomaatiin walitti qabamanii, maqaa kadhannaatiin walitti qabamanii, Naaboteen dabaddabanii nama fuulduratti dhiiga isaa lolaasanii mandara sana keessatti isa galaafatanidha Macaafni Qulqulluun. Mandara Yizre'eel jedhu kana keessatti, ishee jettu kana keessatti galaafatan. Ajaja haadha manaa isaatiin, ajaja Elzaabuliin. Kana gidduutti gaa Waaqayyo immoo silaa dhugaa nama qajeelaa hin balleessu. Barsan ammoo raajii qaba. Dubbiin Waaqayyo gara Elsaayii dhufe, Eliyaasiin dhufe jedha. Eliyaasiin "Ka'ii" ittiin jedhe. Ilaa, Naaboteen faayyuu, ila, Naabotee miti, dhiifama. Ahaabtu Naabotee ajjeesisee dhaala isaa fudhachuudhaaf deemaa jira. "Ka'ii" ittiin jedhe. "Ka'ii dhaqii dura gori" ittiin jedhe Waaqayyo. Gaafa inni dhaqetti bahu Naaboteenis dhaaluudhaaf itti deemaa jira. No, Naabotee miti. Ahaabtutu dhaaluudhaaf itti deemaa jira. Dhaaluudhaaf otoo inni itti deemaa jiru, Naabotee abbaan qabeenyaa du'eera, dhaaluudhaaf itti deemaa jira. Waaqayyos dubbii isaa erge, Eliyaasitti dubbatee, Eliyaasis immoo achi dhaqaa jira. Lamaan isaanii dhaqaa jiru. Abeet, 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 abeet. Waaqayyo barana waan tokko walitti buusee dhugaa keessaa baasa. Haleluuyaa! Dhugaan badde, gatiin badde garuu hin galti. Waa buusee waa keessaa baasa. Hin galti garuu dhugaan. Maalattoo koppiliyaata maamaa. Gaafa Aabiin Eliyaasiin argu, "Natti dhuftee adiina koo?" Enna, "Eeyyee, sittan dhufee" ittiin jedha. Laa, mootii fuuldura dhaabbate. Hayi. Mootii fuuldura dhaabbateetu aangoo mootiin qabu, "Sittan dhufe, Waaqayyotu sitti na erge" ittiin jedhe. Isaan booddee ta'e egaa. Ati jedheen, dhiiga nama qajeelaa ajjeesistanii jedheen, dhangalaasistanii lafa kana irratti jedheen. Lafa gogaa irratti ajjeesistanii tumtanii jedhe, dhagaadhaan jedhe. Zarii keetu bada jedheen, hidda keetu bada jedheen. Haati manaa kee immoo jedheen, akkuma Naabotee dhiiga isaa dhangalaaftan jedheen. Ila, mandara keessatti jedhe, achumatti jedhe, saroonni dhiiga ishiin arraabu lafaa ittiin jedhe. Kanaan baay'ee hin ajjeestanii kan ishii immoo jedhe, dhiiga ishii sarootatu lafa arraaba iddoo isheen itti Naabotee ajjeesistan kanatti jedhe. Dhaaluu isaan nan bakka godhe. Gaafa kana dhagee uffata isaa ofirraa tarsaaseetu sila isaadha manaa goosise. Abiyyuu miti, innis jallaadha, waaqa tolmaa waaqeffisuu hin galchu, garuu isheetu goosise. Gaafa inni gad of deebisee gaddarraan kan ka'u uffata isaa tarsaasee, ofirraa waa tarsaasee, gaafa gaddaan guutamu, ilaalaa waan ta'e. Ilaala waan ta'e. Ila argiteettiin jedhe Waaqayyo. Akkatti aaru gadi of deebisee. Ana kadhatu fuula koo fuulduratti kana kadhataa jiru kana argiteettiin jedhe. Kanaaf immoo jedhe na kadhataa jira jedhe. Gara kootti deebi'aa jira ittiin jedha. Itti haa dubbatamu jedhe sagaleen. Garuu inni hin dubbadhe sun, inni hin jedhe sun hin hafu ittiin jedhe Waaqayyo deebisee ammas. Siin sirratti hin ta'u jedheen. Bara dhala keetti garuu hin ta'a jedheen. Aabiin akka jedha. Ati waan garaa deebiteef, waan gadi of deebisteef, waan deebitee of dhiifteefiti maal ta'a ittiin jedhe. Hin hafa ittiin jedhe. Bara keetti hin ta'u, bara dhala keetti garuu hin ta'a. Haleluuya. Maataa soko pilaakiyaa baba baba baba. Mee waan tokko isinii dabala. Akkuma Waaqayyo dubbate Yehuutu ka'e gabar sanatti immoo Yehuutu ka'e. Dubartiin akkas gootu kuni dubartii ejjituudha. Nama baay'ee kan fixxe. Dhugaa nama baay'ee kan balleessite, nama baay'ee kan cabsiteedha. Yehuuni achii ka'e gaafa Mootota lammaffaa boqonnaa 19 keessa yoo ilaaltaniti Yehuutu ka'e bar sanatti. Ilaala maaltu ta'e beektu isin? Gaafa dhaqee mandara sana keessa galu sagalirraa yoo dubbiftan Elzaabuliin achi keessa jirti. Gaafa dhufaatii isaa dhageessu Yehuun nyaara ishii kuullatteedha, Macaafni Qulqulluu nyaara ishii bukkee dibattee waa diddibatteedha. Kuffisuu barbaaddi gaammasa. Kuffifachuu barbaaddi gaa. Akkuma warra kaan goote, akkuma warra kaan ajjeefte, akkuma mee nama gurguddaa baay'ee ajjeefte, namoota dhugaa qaban baay'ee ajjeeftetti isa kanas ajjeesuufi. Kullattee qinaattee manaa keessaan dhaabbatteedha. Gaafa dhaqee achi ga'u, Yehuun gaafa dhaqee achi ga'u, eenyutu gad naa darbata laata jedhe. Gad naa darbadhaa jedhe. Fuudhanii gaafa gad darbatanii dhiiga ishiitu faca'eedha. Keenyanitu faca'eedha. Konkolaataa iyyootti faca'ee jedhe. Irra deemsiseedha fardeen sana. Konkolaataa isa irra deemsiseedha. Kan isaan booddee ol galee nyaatee dhugeedha. Gaafa achi gadi deebi'anii lafee mataa ishii fi lafee miilla isheef duwwaatu jira malee dhiigni ishii foonsi tokko illee hin jiru. Akka gootanii intala mootii waan taateef sassaabaatiidha. Awwaala gaafa ittiin jedhu lafee mataa fi lafee waan tokko iyyuu hin argamneedha. Maaltu kan ishee godhe yoo beektu, dhugaatu isheerra jira, dhiiga namaatu isheerra jira. Gatiin nama qajeelaa hin badu. Dhugaadhaan miidhamte taanaan, dhugaadhaan waa taate taanaan, dhugaadhaaf jibbamte taanaan, dhugaadhaaf ari'atamte taanaan, dhugaadhaaf dhiyaataa jirta taanaan garuu gatiin kee hin badu. Dhugaa kee baasa Waaqayyo. Haleluuyaa. Gatiin nama qajeelaa badees hin beeku, akkasumaan ta'ees hin beeku, kana ta'ees hin beeku. Waaqayyo garuu dhugaa baasa. Hin baasa dhugaa Waaqayyo. Hoolaandasse kabadatuu kan bilee farashiyaa baababa. Namatu dhugaa namaa nyaata malee Waaqayyo garuu dhugaa namaa nyaatee hin beeku, obboloota ko. Namatu dhugaa namaa nyaata malee Waaqayyo dhugaa namaa nyaatee hin beeku. Har'as dhugaan yoo qallatte iyyuu hin cittu. Namni waanuma facaase haammata. Waan facaaseen ala namni waan haammatu tokko iyyuu hin qabu. Eeyyee. Haalelooyyaa. Dhugaan birmaduu nama baafteedha Macaafni Qulqulluun gaafa dubbatu. Nuyi dhugaatu nu jiraachisa. Dhugaatu mana keenya jiraachisa. Dhugaatu mee? Dhugaatu nu bulcha. Haleluuyaa! Dhugaan Kiristoosi. Dhugaan mo'icha. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Dhugaan birmaduu nama baafti. Helaanaasse kababababababa. Dhugaan birmaduu nama baafti. Dhugaan ala waan tokko iyyuu ta'uu hin danda'u. Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u. Dhugaadhaan nuyi birmaduu baana. Dhugaadhaan garuu nu hin jiraannu. Dhugaadhaan nagaan keenya guutuudha. Yesuusiif galanni haa ta'u. Olaa baba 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 shilarado. Share waliif godhaa. Hiriyoota keessaniif dabalaa. Dabarsaa. Waaqayyoodhaan waliin kadhanna. Amma yeroon kun yeroo itti Waaqayyoodhaan kadhannudha waan ta'eef. Waaqayyoodhaan waan kadhannuuf kanaafi waliif share godhaa. Waliif dabarsaa. Waaqayyoodhaan kadhanna. Malarala baba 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 Lato soko prota mamaratiaba. Jelara soko proko mashilarado. Yoda se baba baba silarado dabake baba bashila. Dhugaan kee hin badu. Waaqayyo dhugaa kee hin baasa. Haleluuya. Dhugaan awwaalame hin gala. Dhugaan mana keetii awwaalame. Haleluuya. Faarfannaa kana duukaa taanee waliif dabarsaa. Waliif dabarsaa, Waaqayyoodhaan kadhanna waan ta'eef. Waaqayyo guddaa, amma danda'ametti waliif dabarsaa. Gooftaan jabaadha. Dhugaan birmaduu nu baafti. Dhugaan nuuf ibsiti. Dhugaan keenya hin galti. Yesuusiif galannaa ta'u. Olaa ba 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 ba. Dhugaa fedhii lubbuudhumaa, dhugaa situ beekumsa, dhugaa barbaacha hundumaa, dhugaa wanti jabeessa, dhugaa fedhii lubbuudhumaa, dhugaa situ beekumsa, dhugaa si deemnee, dhugaa du'aa kee, dhugaa sitti dhugaa dhaga'ee, dhugaa si deemnee, dhugaa du'aa kee, dhugaa sitti dhugaa dhaga'ee. Eenyutti nyaata deebisa gaaffii garaan koo tarreessu? Ayeeyee, ayeeyee. Oduu biyyoolaa fi mataa garaa koo fayyisuu. Yoo dhaga'ameef naniyya sagalee kootti guddise. Ayeeyee, ayeeyee. Ana nyaata namuu miti agara namna gogisee. Maddi harkaa dhibee kanan jedhu dhabee haqatu laamshee ayee dhugaa karaa dabee gatataa qulqulluu tolfamee qajeelaa rakkatee ayee namaaf immoo tolee. Maddi harkaa dhibee ayee waanan jedhu dhabee haqatu laamshee dhugaa karaa dabee firdiitu gatatee qulqulluu tolfamee qajeelaa rakkatee ayee namaaf immoo tolee. Inni faaragee malee, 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 inni faaragee malee. Dhugaa barbaacha hundumaa, dhugaa gatii jabeessa, dhugaa fedhii hundumaa, dhugaa situ beekumsa. Keessa dhugaa fedhii ilmoo dhugaa sulle baasa dhugaa sidee bullee dhugaa du'a ka'ee dhugaa sittiidha dhugaa nu dhaga'ee dhugaa sidee bullee dhugaa du'a ka'ee dhugaa sittiidha dhugaa nu dhaga'ee. Tortuun galee bakkoota meeqa biyyoo galee. Aduun dhumaniiti bal'in dhufee magodaana. Ayeeyee ayeeyee. Maalo ol jedhi yaa dhugaa si dhabne ol kana. Dhugaa kufee maaltu isaa dubbata? Sobduutti bareedee gabbatee jiraata. Mana abbaa taayitaa dureeyyii magaalaa. Buchulloota seenee keessaan macaa'oo. Qulqulluu xureessoo gurraacha beessanii. Beenyaa oduu isaanii fudhatu an fedhanii. Warri bitaa qalee miilli mataa koo. Ol jedhanii adeemu dhugaan yoo tokko. Inni faara galmale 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 inni faara galmale. Hunduu fuulaalee firooma wal gootee tulaa walii banaa. Koyeessa hin qabne deegaan mariyeessaaf maaltu gurra kenna? Keenya bal'ammattee yoo yeenyu hin koyeessa milkoomu. Jaalala dirqamaa ameen jennee bullaa dhugaan yoo sirbamu. Inni isin faara malee inni isin faara malee inni isin faara malee inni isin. Dhugaa namaaf kan kennu, dhugaa namaa kan dubbatu Waaqayyoodha. Ammas taanaan dhugaan kee hin badu. Gatiin nama qajeelaa hin badu jedhamee barreeffamee jira. Waan bade yoo sitti fakkaate iyyuu, mana kee keessaa, jireenya kee keessaa yoo waan bade yoo sitti fakkaate iyyuu, dhugaan hin badu. Dhugaan hin du'u. Dhugaan hin dulloomu. Dhugaan takka badee hin beeku. Dhugaan abbaa mo'ichaa. Dhugaan fayyina namaa kenna. Dhugaan jireenya namaa kenna. Dhugaan birmaduu nama baasa. Dhugaan fayyina namaaf laata. Kanaaf gatiin kee hin badu. Gatiin dhugaa kee hin badu. Waaqayyo gatii kee guddaa godha. Waaqayyo gatii kee hin deebisa. Aleluuyaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sobaan miidhamaa kan jirtu, haalaan miidhamaa kan jirtu, waanjoo jala kan jirtu, maqaa Yesuus Kiristoosiin galgala kana harki Waaqayyoo dhugaan inni ibsaa namaaf ibsu galgala kana gatiin kee haa ba'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin harka jal'ootaati. Lafa jiru dhugaan kee ol haa ka'u. Dhugaan kee ol haa ba'u. Dhugaan kee inni mo'icha siif kennu. Dhugaan kee inni ija si guuchisu maqaa Yesuus Kiristoosiin ol haa ba'u. Olaa ba'u. Olaa ba'u. Olaa ba'u. Warri dhugaa nama ajjeesan, warri dhugaa namaarra hojjetan, maqaa Yesuus Kiristoosiin firdiin Waaqayyoo isaan irratti haa dhufu. Mana isaan irratti firdiin Waaqayyoo haa dhufu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin firdiin Waaqayyoo haa dhufu. Dhugaan birmaduu nama baafti. Dhugaan birmaduu nama baafti. Dhugaan birmaduu nama baafti. Harki Waaqayyo galgala kana ariifatee gara kee haa dhufu. Gara mana keetii haa dhufu. Gara jireenya keetii haa dhufu. Siif haa ifu. Maqaa Yesuus Kiristoosii wanta ati keessa jirtu siif haa ifu. Mana keetiif haa ifu. Hojii keetiif haa ifu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Siif haa ifu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Toonaa naa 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 baashiya. Boonii kan jedhu kuni boonii mucaa kakuu. Boonii mucaa kakuu. Sitti dhaga'amaa jira miti? Ilaa Waaqayyotu waan bade akka nama amartii warqee mormarraa nama badee badee dhiisetti waan bade, waan si jalaa dhokate, waan si jalaa bade tokko Waaqayyo gooftaan garuu hin badu, hin deebi'a. Waanan sitti deebisuun qaba. Waan akka si jalaa badeetti ati ilaaltee dhiistee darbite waggoota hedduu dura. Gooftaan garuu hin badu, hin badu jedha Waaqayyo waan zaambe. Hin badu, hin badu, hin badu, hin badu, hin badu siin jedha hafuurri Waaqayyo. Hin badu, hin badu, kan kee hin badu, nan deebisa, kan kee hin badu siin jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Cufaa yoo fakkaate, yoo durri kee, yoo challenge keessa jiraatte iyyuu, yoo sii ta'uu baate iyyuu, iddoon ati jirtu, wanta ati keessa jirtu yoo si gammachiisuu baate iyyuu, hafuurri qulqulluun kanaan booddee akkas siin jedha. Dhugaa keen deebisa. Dhugaa keen deebisa. Dhugaan keen deebi'a. Waan sitti deebisu, waan siif deebisu qaba jedhe Waaqayyo. Waan amma ati itti ugguramtee jirtu immoo, waan ati jala geessee ba'uu darbuu dadhabdee dhaabbattee jirtu tokko immoo, hafuurri qulqulluun dura keetii bana. Sirraa bana. Waan kana sirraa bana hafuurri Waaqayyoon. Danqaa dura kee jiru kanati akka sirraa banu hafuurri qulqulluun natti dubbata. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Hin baata jedhe Waaqayyotu. Sin dabarsa, ammaan booddeen darbita. Sin gargaara. Sin gargaara siin jedha hafuurri Waaqayyo nama nana. Sin gargaara. Yaa sin gargaara. Haleluuyaa. Amma akka ammaa miti. Yeroo muraasa booddeen argita. Sis nan hiika. Dhimma kees nan hiika. Gammachuu kees nan hiika. Jireenya kees nan hiika. Ee, amman booddee garuu hin hiikamta jedhe Waaqayyo. Sin hiika siin jedhaa jira hafuurri Waaqayyo. Loondaas hekabiroode beklaasiyaa. Waan amma ati itti dhiphataa jirtu kun, wanta ati amma itti cannaqamaa jirtu kun hiikameetu argita. Hafuura qulqulluutu siif hiika. Waaqayyotu siif hiika. Amma nan ajaja, danqaan dura keeti haa ka'u. Wanti amma si danqaa jiru dura keeti haa ka'u maqaa Yesuus Kiristoosiin. Haa ka'u maqaa Yesuus Kiristoosiin. Haleluuyaa. Waan amma si danqee jiru kun, wanti amma si boosisaa jiru kun, wanti amma gatii si baasisaa jiru. Gatii baafteetta, yeroo hedduudhaaf gatii baafteetta. Waaqayyo garuu gatiin kee hin badu. Kanaan booddee ani gatii kee hin baasa. Dukkanni kee hin ifa. Siin jechaa jira hafuurri Waaqayyo. Gatiin kee hin baayu, amma gatiin keetu ba'a. Waaqayyotu gatii kee baasa. Jireenya kee dhaaba. Jireenya kee ijaara. Siif ibsa Waaqayyo gooftaan. Haleluuyaa. Hin badu. Jireenyi kee hin badu. Kaayyoon kee hin badu. Haleluuyaa. Waaqayyo garuu nan kaasa. Jireenya kee hin kaasa. Jiruu kee hin kaasa. Haleluuyaa. Jireenya kee hin kaasa. Siin jedha nama nana Waaqayyotu. Oh, haleluuyaa. Makase kabroodameen. Malaraladakiya baba bashiya baba. Birmaduu baa maqaa Yesuus Kiristoosiin dhugichaan birmaduu baa. Dubbii dubbatame kanaan birmaduu baa. Gatiin keessan hagalu. Abjuun keessan hagalu maqaa Yesuus Kiristoosii. Yaa haleluuyaa. Nama nana Waaqayyo gooftaan si gargaara. Eeyyee haleluuyaa. Boo'icha hin ta'u. Warwaannaa hin ta'u jedhe Waaqayyo gooftaan. Metase kabarato sokoma mashilara. Yekamase kabota pekora beba shilarados. Makase lora de kebara lara la baba baba ba. Ati calluma jedhi Waaqayyoon galateeffadhu. Galateeffadhu dubbima sitti dubbatameef. Waaqayyotu hojii kee, Waaqayyotu dhimma kee qaba. Gaaf tokko harree sana naa fidaa dhimman itti qabaaye. Haleluuyaa. Waaqayyotu dhimma itti qaba ittiin jedhan. Waaqayyotu dhimma kee keessaa dhimma qaba. Dhimma sii qaba Waaqayyo gooftaan. Ameen. Yesuus gooftaadha kan jettu kun. Yesuus gooftaadha kan jettu kuni Waaqayyotu dukkana keen ibsa. Waan amma ati keessa jirtu kun dukkana wayiiti. Qilleensa wayii keessa jirta. Lola wayii keessa jirta. La lola wayii keessa jirta. Waan qoratti xinnoo xinnoo si waraanu tokkotu jira. Gooftaan garuu dukkana keen ibsa. Yaa dukkana keen ibsa. Yeroon natti ammati yeroon itti addabaabayitti ifatti si baasu tokkotu jira. Ifattan si baasa. Yaa. Ifattan si baasa jedhe Waaqayyotu. Joota sekamana no da baba baba. Hin baata kanaan booddee. Wanti sammuu kee irraa si cannaqu, wanti ati itti cannaqamtu tokko, waan sammuu kee qabatee si cannaqaa jiru tokkotu jira. Hafuurri qulqulluun garuu akkas naan jedha. Hiika sii kenna. Dhugaa keen baasa jedha Waaqayyo. Jana solo rodame baro komeas. Hallelujah. Lotas karoti manatia. Waaqayyotu harka kee hiikeera. Amma too diinni danda'e immoo harka kee akkatti walitti hidha ture. Waaqayyo garuu gooftaan akkas siin jedha hiikeera. Hojii harka kee hiikeera. Eebba kee hiikeera. Ameen. Haleluuyaa. Naalo daba baba sinda kojoko marata. Yesuus Kiristoos jabaadha, guddaadha, guddaadha. Galateeffadha Waaqayyoodhaan. Waaqayyo nuuf kadhatamaa jira. Waaqayyo nuuf kadhatamaa jira. Haleluuyaa. Qodaa fi hiriyoota keessaniif share godhaa. Groupitti haa kadhatani Waaqayyoodhaan. Haleluuyaa. Haa kadhatan. Haa kadhatan share godhaa. Groupitti dabarsaa. Ofittoo hin ta'inaa dabarsaa fi haleluuyaa dhufanii haa kadhatani. Hilara seka mara duto kome tatu kona mashikato kombele kote amama. Finyoon si qabee jiru sirra hacitu. Finyoon eebba kee qabee jiru. Hulee si qabee jiru. Lubbuu namaa qabee kan jiru. Dhala kee qabee kan jiru. Mana kee qabee kan jiru. Jireenya kee qabee kan jiru. Sirra hacitu. Sirra hacitu. Sirra hacitu. Sirra hacitu. Amma wanti nagaa kee qabee jiru. Finyoon nagaa kee qabee jiru amma maqaa Yesuus Kiristoos hin hacitu. Malarata solarato. Jo na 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 soko bilato ko pe bashila rata ba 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 ba. Jo la rata ka ba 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 shila rato ka ba ba. Woo! Walumaa dabarsaa. Namni waanuma facaase haama. Yesuus Kiristoos gooftaan kadhanna Waaqayyo rafu. Wuu! Arrabaan namii kan gaammatannee beekotaa hin taanu namni lammii galee. Umuriin dheeratus namni du'a loolu. Onni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu? Kan arrabaan nadii kan garaa matamee. Meeqotaa hin taanu namni lammii galee. Umuriin dheeratus namni du'an oolu. Dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu? Umuriin manamaa gabaabdu kanaaf maaf doomanii yaaddu hin darbaan dhumti nu raawwata beekadhaa seenaan sin gaafata. Barri kee waggaa 70 hagam dheerattu 80 jallinaan yeroon kee maaluma gorseenaan waa'ee kee maalima. Kanarra waan namii kan garaa maxxannee meeqotaa hin taanu namni lammii galee. Umuriin dheeratus namni du'a loolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu? Kanarra waan namii kan garaa maxxannee meeqotaa hin taanu namni lammii galee. Umuriin dheeratus namni du'a loolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu? O mama na na mama mama na na mama na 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 ba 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 shilarados. Amen. Na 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 mama mama. Obboleen jedhee garaa raasee sossobee fuudhee manaa baasee qaa'een galaafatee haadhoosaa ammalaa seenaan isa rabsaa. Qaa'een kuufannee tasaaree seenaanis waaqes isa baaree joonaa hafee lafoonaa keessaa ammalaa seenaan isa rabsaa. Kanarra waan namii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu namni lammii galee. Umuriin dheeratus namni du'a loolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu? Kanarra waan namii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu. Ameen, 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 ameen. Qoodaafi yeroota keessaniif qoodaafi haa kadhatan. Rubbittiti qoodaafi dhufanii haa kadhatanii Waaqayyoodhaan. Haleluuyaa. Meen naa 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 daabaarraa looraa baababa. Ilaa Yesuus Kiristoos gooftaadha. Jelandasse kabrote beklasse kaba. Yatosse kiba mamash ilaradota baklasse baba. Dhufanii haa kadhatan. Umuriin dheeratus namni du'a loolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu? Gara tokko baanee wal waannu alagaa darbannee wallaannu Seenaan bormaannu jedha. Dhaloota nuti har'aafanne yoo yaannu hambaa daguuganne Seenaan bormaannu jedha. Wangeelli dhugaan hin lallabamne nus beekna akka kun hin taane Seenaan bormaannu jedha. Hunduu garaan keessi daggala maqaa wangeelaatiin daldaloo Seenaan bormaannu jedha. Naa baasuun naman baasu jalli abbaa gochuu isaa hojii hamaas ta'es gaarii harka keetiin rannoosaa waanuma irra facaafte si biqilcha maasingee murteeffadhu itti deemi jettee nyaatta hojii kee. Nyaadhu imaana dhaloota nyaadhu seenaan nagaahata. Nyaadhu imaana dhaloota nyaadhu seenaan nagaahata. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaaranni koo. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaaranni koo. Imaana Phaawulos Phexros Yohaannis imaana Yaaqoob kan Isxifaanos dhugaadhaaf jedhanii. Jaallatanii warra jibban qannoo. Ijoolles nasiib dhaamsaas tergannoo. Nyaadhu imaana dhaloota, nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhaloota, nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu lafee abboota koo, nyaadhu na abaaramni koo. Nyaadhu lafee abboota koo, nyaadhu na abaaramni koo. Yaadannoo goototaa hundee diina buure. Mannaan jedha seenaan yoo dhugaa gurgure. Wangeela boonni koo lubbuun geeddaranii. Yoo waan xinnoof gatu maannaan jedha wange. Nyaadhu imaana dhaloota, nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhaloota, nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu lafee abboota koo, nyaadhu na abaaramni koo. Nyaadhu lafee abboota koo, nyaadhu na abaaramni koo. Imaana nyaatanii sanyii nakaanii. Erga abboon amantii ciniinsuun ta'anii. Sanyiin Waaqayyoo laphee koorra buuse. Nan facaasa malee daangaa babal'ise. Nyaadhu imaana dhaloota, nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhaloota, nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu lafee abboota koo, nyaadhu na abaaramni koo. Nyaadhu lafee abboota koo, nyaadhu na abaaramni koo. Jabaadha Waaqayyo. Namni waanuma facaase hammata jedhe. Yesuusiif galannaa haa ta'u. Rootaana sikabo raatabara libaa. Namni waan godheen ala, waan hojjeteen ala, wanti godhu tokkoyyuu hin jiru. Haleluuya. Kadhaa Waaqayyoodhaan hin kadhanna. Nyeelaarraa toossoo komee baaraa damama. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hordoftoomtumtiin sagantaa kanaa, yaa Waaqayyo, kallattii hundumaan kan eebbifaman haa ta'an. Mannumti isaanii kan eebbifame haa ta'u. Warri dhagaan hundumtuu maqaa Yesuus Kiristoosiin harka kee harka Waaqayyootiin kan wallaanaman haa ta'u. Harka keetiin maqaa Yesuus Kiristoosiin haa qaqqabataman. Manni isaanii haa qaqqabatamu. Jireenyi isaanii haa qaqqabatamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin birmaduu haa ba'an. Maqaa Yesuus Kiristoosiin birmaduu haa ba'an. Manni isaanii birmaduu haa ba'u. Jireenyi isaanii birmaduu haa ba'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin birmaduu haa ba'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan gargaaraman haa ta'an. Gooftaan Yesuus Kiristoos sin haa eebbisu. Warri jalqabaa katanii hordofaa turtan, gooftaan sin haa eebbisu. Galgala akka sa'a Itoophiyaatti sa'a 3 irraa eegalee sagantaa Zoomii qabna. Zoom ID fudhattanii, paaswoordii fudhattanii waliif share gochuu dandeessu. Sagantaan keenya itti fufee jira. Warri galuu hin dandeenye immoo asumarraa live hordofuu dandeessu. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Akkasuma gaafa Waaqayyo laphee koorra kaa'e akka itti dhufe isiniifanira. Isin haa eebbisu. Peejii kanas invite gochuudhaan hordofaa. Hiriyoota keessaniifis invite godhaa. Waan laphee koorra Waaqayyo kaa'e isin tajaajiluudhaaf ani qophiirra jira. Gooftaan bara keessan haa eebbisu. Baay'een isin jaalladha. Eebbifamaa jiraadha. Hundumti keessan gooftaan isin haa eebbisu. Naaf jiraadha, eebbifamaa jechuun barbaada. Yeroo gaarii qabaadha.